Ani mana kana ilaalii deemaa jira. Qalbeebi. Way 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 way. Saaxuun saaxuun goone sin jedhe. Naan jette. Wayitti goona naan jette. Miilaa sirraa dhiqa. Bikka ati teessutti. Afaanitti si nyaachisa. Harka keetiin gara. Isii karaa isa kaa jiran isiin dura Yala dhaabbadhe karaa dhaabbadhe yala. Dura maaltu si geesse? Ani moo anuma fakkaata. Akkamiin si godha nyaata ittiin nyaatan tan? Yaa Rabbii isin hin ajjeesin ijoollee biyya bira ta'e. Ijoollee maaltu si geesse laakiin ammaan tana karaa siraa hin gabaabsu xumureetiin jira. Rabbii guyyaa qiyaamaa kasin sodaadhu ijaan na agarsiise kalaas achi booda na ajjeessus akka feetu na godhe ijoolluma na agarsiise kalaas. Wanni laakiin ijoollee si geessu hin jirtu laakiin haruma maqaa ittiin siraa mure malee. Yaa Rabbii ni si qabe. Na agarsiise achi booda akka feete na godhe uffaan koo jettuu taphadhuu feete. Jettee Ayiwaa. Tamaam ayyee. Achi boodaan si jeesaa miti akka biyyaan si Ajjeesa geesse. kana taa'aa isaa 24 godhee taa'aa jiru dadhabee. Yalla ayyee abchanii aana bakka ijoolleen jirtuun si geesse. Barattoota ittiin si kaaya. Haaloo hayyi. Akkamiin naa keessa harki ilaala. Kan jedhu lataan hin du'a. Oh. Hidhaadhaan jira qaama hundaa waliin ni hidhaadha. Haaya fidi hanganumatti hin kaadha. Amma jira ijoollee ta'ee si geessu deema. Dhiisee hojii jeellee. Hidhaan ittiin deebisin tamaam. Khalaas. Natti hin deebisin qaayidaa. Ayi. Biraanaati. Ah. Isaan lubbuuf mormaa fi harkaan inni hidha jirtaa bar. Yalla ammaan kan inni araami. Dhibama inni na hidha jira akkamitti naan deemta ree? Miilamu. Ayiwaa akkamittiin deema iyyee ol na fuuta. Miila karaa sirraa hin afichu miilaas. Harkaan hin miillee hidhaadha. Ijoo maa na hidha? Ijoolleen deebisanii sirraa qaba. Duba harkaa ijaa miilaa abbaa na hidha bifa kamiin hin deema Miila isuma sirraa hin naan akkam na miila. godhuu deemta aboo naa himi meeti. Miila sirraa hin Badala miilaa ija na hidha jechuudha. Yalla halkan ayyoo na duma. Naan Halkan deema. ayyee. Akka ijoolleen jirtuun si keessaa ayyee. Yaa boo karaa feete na geessi boolla na darbuu deemtaati allayya na darbu. Duba isatti hin deemee. Wanni jala deemu. Kunuunaa ijoollee deebisee si fidee laal. Alhamdulillah ijoolleetti. Alhamdulillah rabbil alamin. Surprise kunuunaa gammachuu irra qabu. Ibsaa mana dukkanaa keessa na fiddee tini ijoollee si bira si fidee na jettaa ilaa mana taphachuu jirtaati. Si taphachuu moo? Ah. Kunoo akka jimana ijoolleen jirtuun si fidee. Tayyib duuba maa daree manni dukkanaa kun mee ijoollee mana dukkanaa keessa jirti. Maal si fide? Hidhaan mana hidhaan si jijjiiren jettu. Laal kunoo laal surprise tamam. Kun akkas moggaa ta'e lamaan ibilaadha ijoolleetti. Du'a ajaa'ibaatu deemta ni beektaa? Wanni mana kiyya biraa mana irraa si baaseef ani siin ajjeesu deema malee waan biraa takkaaf hin deemu. Mana hidhaan naa jijjiirte. Amma arraba siin ajjeesu deemaan jee shaadaa bichaa qabadhu. Siin ajjeesuu deema. Duraan iddoo shaadaan qabneen si jiraan siin deemi iddoo shaadaan qabneen sin ajjeesu arraba mana biraa jijjiiree. Ah yaa rabbii kiyya akkuma maal taa'e xiyyatu yoomuu mana irraa guutamti. Si garachitan. Nama geessee teessaa. Tamaam ayyee. Tamaam nan deem. Nan deem. Ee nan deem. Leeyin sin leeyin. Leesh na dhooyta ree. Leeyin sin leeyin. Maal mukinaanni na dhooytu maali duba kalaas. Mana hidhaa naa jijjiirtee mi? Bara amma laal morma keessa irraa murmuuf hin deemanaa ji. Dhageessee? Tayyib ijoollee na agarsiisi lobtu maatu. Lifa maaju ijoollee na agarsiisi. Ijoollee gaa? Ijoollee sin garsiisa. Harka ilbaa gara galimma. Morma keetiin akkana sirraa muruu deemanaa laal. Garagalii. Yaa boo rabbii jina dhiisa haa. Rabbii jee na dhiise. Ayiwaa. Leeyin sin isa rabbii jee. Kalaas maali duuba badiin tiyyaan dilima kanaan badii hojjedhe ani maali maali mootummaan ajjeeme mootummaan hin simanni deema maaliif. Ogummaa ni qabda ati manguwantii ni qabda ati mootummaa ni qabda mootummaan xiqqoon qabdu na dhiise kalaas. Na dhiisi. Ayiwaa. Sin dhiisu akkanatti kamittiin si dhiise. Yaani akkam na goota ree. Mee akkam na goota mee akka na gootu jirta akkas na gootee kalee hardheen gatta eegaa kana qabdee beeksiftaan ma jirta. Xiqqisha raamanni si keessa akkam iddoo boodiisa. Haa manni biraan na bira raamata barbaadin. Kalaas na jeesi gaa. Ganaa garaan na Na garaan jeesi jee kalaas jira. na jeesi dhiiraatu du'aa na jeesi. Dhiiraa du'aa miti. Awwaan ati na gootu kana cufa sirriitti hin raawwadhu laa. Ammoo gochi kun bikka sii deebi'uun eeggadu. Yeroo rabbiin kun numa jiraate bikka sii deebi'uun bichaa eeggadhu. Wanni ati irra raawwadde kun. Alhamdulillah bara kan cimina mana jijjiiran baatu. Mana jijjiiran. Maal? Ani mana kana qullaa deemu maali? Deebi. Way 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 way. Deebi kiti. Deebi. Way way way. Deebi kan. Karaa ni deebi'aa natti hin deebisin. Karaa natti hin deebisin. Karaa natti hin deebisin. Hin deebisuni. Karaa natti karaa waan ati itti hin toliin godha. Wallaahi nama ajjeese akkas ni ajjeesa. Waan ati itti malee waan biraa tokko hin godhu. Waan biraa moo? Waan tokko hin godhu ganaa. Yoo ati na hayyamte malee gadi hin ba'u. Kalaas kalaas yaa'u. Kalaas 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 itti muti. Kalaas ibsaa ibsaa. Waan ati na jette ni godhu. Kalaas waan ati Deebi kan. Kalaas niin deebi'a. Kalaas kalaas niin deebi'a. Kalaas la'uu zamaatu kalaas. Kalaas qaalii Hangas baalii caalaa irra kalaas qaalii kan hin godha. Qaalii kan hin godha. Qaalii hayyama. Ee wallaahi niin godha qaalii kan. Durammaa Kalaas balleesse. Durammaa tokko tokko. Kalaas balleesse. Qaalii kan hin godha waan ati jette malee waan biraa tokko hin godhu. Man bakka isaa mana isaatti hin geessu agarsiisa. Siin garsiise. Durammaa hin agarsiisa. Siin garsiisa. Durammaa hin agarsiisa. Durammaa tuutuu bakka isaa qaalii jamaa godhu isa kotee maaliif qaalii yoo godhu. Kalaas niin godha. Egaa Kalaas niin godha. maaliif qaalii yoo godhu. Yaa kalaas sagalee ijaan wal fakkaate duraan. Sagalee biyyaa. Amma kan itti qoyaatti sagalee biyyaa sirraa. Adda naa baate amma. Akkam? Adda naa baate ija ol garagalti sagal gaggaragalti. Ati afiin xiyyaattaa moo teetitta? Teetitta. Xiyyaattaa? Teetitta. Akkaan isin jiraata? Niin jiraadha. Kalaas sanarraa eega. Qaanii kan hin godhaa koo nageessi. Qaalii kan hin godhan. Duraanuu ati maaliif hin fakkeenyaaf qaaliin kiyya akka ta'u odoo beektu maaltu dubbiin nama irra deemtu hin jee. Qaaliin wayii takkaa bimaa waan hin tuqe. Qameetiin si jeesu deeman. Mirqaantee moo? Eh. Kalaas adhiifama naa godhi. Dhiifama naa godhi. Eewa. Dhiifama maaliin si godhisati? Kalaas ibsaa balleessi. Wanni isin goota kana kan Biyya kana balleessi Waan kan guddaan irra beektu. Karam ilma namaa ta'e kan balleessi hin jiru rabbi waan hin ta'in. Waan qofa si baase waan hin jirraan deemu haa. Yaa boo rabbii ji. Waan takka nan godhin na tumte ammaan ni gaanni kana ibidda baaka qaama koo keessa na deemu jira. Ibidda baaka ibidda Nan dhahin nan dhahin nan dhahin nan dhahin. Yaa rabbii ji nan dhahin haadha Namaa kan gara jiran. Waan takka yaa taa'ee na fakkaatte na dhiisa haa rabbii ji. Maali? Ijoollee na harka jecha. Ijoollee ta'e sin ajjeesa malee ijoollee sin barsiisu. Balleessa kan hin jechuun jiru moo ilmi namaa tokko ta'ee balli tokko godha kalaas maali ree fakkeenyaaf ati. Bara mana fakkeenya yoo mana kiyya baasu gadi namni mana kiyya na barbaadaa miti. Yaa rabbii kiyyee akkuma maal ta'aniiru rabbumaa jaayilaa kana Ijoollee buuseeni. biraa biyyeetiin beekaa mana raasii baase malee ijoollee bira si geessu hin deeman sin ajjeesu deema malee. Waa rabbumaa jaayilaa kana buuse yaa rabbii kiyya na baasi. Akka kan qofa si baafadhe maal ta'u? Kophan na baafate na ajjeesa kalaas. Kalaas na ajjeese kadhadhe hanga namaa takka maal rabbiin taane akka feete na godhi. Balleessee dhiifama na siin naa godhi. Kalaas waan adeettaniin godha hanga na bira na ajjeese kee deemi. Sumaan ajjeesaa waa? Haa na ajjeese amma kee dhiirummaa ta'e kee na ajjeese. Kalaas balleesseen balleesseen afaan Oromootiin isin dubbachuu jira na fakkaatti. Ay dura ay yoo godhu. Niin godha siin jechuutti hin jiru miilaa sirraa dhiqa bikka ati teessutti. Afaanittiin si nyaachisa. Harka keetiin gara namaa hin nyaattu. Hin fadhu kan irraa inni nyaatu. Maatu duraan kaasee jiru tokkotti. Ayi hin fadhu. Eh Hin fadhu akkas si nyaachisa. Hin fadhu. Sirraa hin dhiqayyee. Narraa hin dhigin. Maatu duraan laagin ati jechiisa ola biyya kamitti namaa alaa kamitti dubbii namaa dhageessu. Dubbii namaa dhageessa. Eh. Ati maal immoo ijoollee narraa fudhattee anan na baaftare. Ashaara irraan gala. Saartuu ittiin hirkadde. Itti hirkatte akkam godhu akkam jechi hin jette. Yoo du'an barbaanne saartuun ibsaa akkam godhe hin jette. Laa akkasii miti ani akkaataan itti walitti dhufe akka hawaasi godhuuf osoo hin ta'in wannidha ani sobaati ilmaan sittiin kennuu naan jettetti ilmaan naa tooftaan irraa sii fuudha naan jettee ilmi namaa tokko beekadu walirra beekaa mii jechumaa itti na naqe walirra yaadee jechumaaf itti na naqe gin akkana nana ittiin seene isiin. Akkam ilmaan akkamiin godha? Yaani tooftaaniin irraa sii fuudhaa naan jette. Ee isiin. Tooftaan irraa sii fuudha. Jette duniyaas akka isiin wanni gootu isiidhaatitu akka nan duniyaanis waan nan jiru ani gisee sana hin beekeen godhu. Duniyaas hin beekeen tunneen. Hiraarma ijoolleetitu go'aan na tursise. Kanaafuu amma kamiree murteen ta'e. Si himee mi kanaas Himi dhugaa jirtu sanaa miti. Dhugaa maaltu jira ree dhugaa? Dhugaa akkam goona naan jette. Wayitti goona naan jette. Hayyi akkasittu. Hayi silaa duratti isa jiwaana goota. Hayi waa jala goota sitti goonee ree nuti. Dura silaa nama sana jiwaana goota. Ani akkuma si baareessee akka arrifattee ilmaan naa kannitu jeeti. Akka ilmaan si kan. Malee si godhuuf miti. Hayi bar baru ganama ol baan ol akina bar miiqaan guure naan jettee bar. Kalaas an zaachumaan godhe. Silaa jiran anumaraatti kororfattan ta'a. Laa hin kororfanne, zaachumaan godhe, wallah zaachuma godhe naaf isinii. Yallaa ayyee, mana saartuu na geesse. Mana saartuu natti himi. Mana saartuun maaliin beeka dubaan? Mana saartuu fagoo galti saartuun taaskii makiinaa gurbaan sawwaanii kanuma isiite kan waliin mana isiirraa nu gisee babbaan nu geessu. Akkuma itti jineeyte kana manarraa ijeeytee na baaftee karaarra narraa hirti. Mana saartuu natti himi. Sa dhaggeessii fi nama jira. Ijuma isaa ija dhayiiti. Mana saartuu dhaa himi. Ija dhayiiti. Ija dhayiiti. Aywa. Himi, dhugaa jirtu malee. Sa dhugaa siif hima kaa. Mana saartuu dhaa himi. Sa hattu mana nama agarsiifti sa yaa bona riisa kaa rabbii ijii na lallabsiisini. Hattu mana nama agarsiifti. Ayi. Halkan gisee waliin deemu gurbaa sawwaayini kan isiidhaati kan dura isii gabbaasee ol deebisu ija dhayiiti. Sanii mana saartuu dhaan beektu. Mana saartuu mana gayyoon siraatti hin deemu akkaan irraa beedhaan. Siin himsiisaa iyyeen. Tamaam. Ati mushkilaa maali saartuun? Isii karaa isa kaa jiran isiin dura. Yala dhaabbadhe, kalaas dhaabbadhe yala. Dura maaltu si geesse? Anima fakkaata haruma gubbaasuma gubbaa wal bar beekumsaa. Nin qabamaa inni rabbi siraa galche. Kalaas kaayyan yaadni tana cufa kaaya. Leeyitti kasin naaf daddare. Kalaas nan dhayin. Leeyitti kasin naaf daddare. Akkam godhee deemsa addati. Na fakkaatte. Guyyaa san qamaa bulleetti. Mucaan guyyaa sanii. Mucaan guyyaa sanii. Mucaan guyyaa sanii. Mucaan guyyaa sanii. Mucaan guyyaa saniitti sira jaalala. Kalaas nan dhayin ganaa. Nan dhayin. Ayya kalaas nan dhayin. Himi naan jettanii sitti kalaas maal feeta waan biraa maaltu jira. Himni malee dhugaa jirtu himne. Mitira qabrii tiyyaa moo mitira lamaatti naadha. Ayi. Maali? Himni dhugaa jirtu. Maali ni meeni mutura ni kalaas gola narraa ta'e ni mooyyee. Inni mun ajjeesi. Mitira qabrii tiyyaa seemeetiin jira mitira lamaatti naadha. Kalaas haftee hin himu. Sun seemu jiru deema natuma jirtaam hin himu. Maaliin si hima? Naa hima jee karaa Hin biraan himu. jirta. Hin himu. Taata ani eegsisi na jeesi kun ammaan tan. Siimaa tazoon jiru deema himi naa jette azoon siimaa jiru dirqama duun qaba. Andaaduu kalaas ichiti qabritti hin galan jette Oromoon. Nama na wajjin waan godhe leshin siimaa uslan. Ni himtu miti. Si hin himu, nin godhaa nin godhaa hin himu. Hin himu, duutee akka du'a taate maaleesh. HP si ani kan hin godha siin nyaachisa miila sirraa hin dhiqa walau. Taa'e laakiin. Bika biraan jette mana hin deemu kalaas. Walau maali ree akkami ree. Garaa kana akka inni qabeessu godhu nu godhu. Kalaas najjeesi. Najjeesi najjeesi kalaas du'a filadheetiin jira jireenya akkanaa mannaa duurra naa jira hin fedhu ilmaanis. Kalaas HP maana guraatta fayyaan qabdu. Kalaas najjeesi. Ni lolta. Leeshin illalle leeshin illalle leeshin illalle kenna qixaatu jirtan gana bira leesh yaani maal namaa bar ilma namaatii baran. Maal ati raammatan qabdu dhalaadhaa baran. Misitti maqaalee kaaniin godha. Waan ati naan jette bikka naan jette tarkaanfii ati naan jette biraan tarkaanfadhu. Qaalii kaaniin godha walau. Ayi maal taate dhagattiin duba dhagattiin wayi waadda. Dhakaadha hin faamtu kan akkamiin si godha. Akkasii miti. Aywa. Dura. Khalas najjeesi amma kuma dhiiran. Hay najjeesi. Khalas najjeesi. Najjeesi khalaas. Akkana si jeessu taalaan. Asitti akkana cal godhee si jeessu kun haalaan mana jirraa eegaa hin baantu. Mana jirraa eegaa hin baantu. Asitti akkana si jeessu cal godhee. Ani mallee akka dhugaa jirtu naa himuu didde. Asiidhaan duraan si bisa fidee jira si garaa kee kana ciree si fixee kalaas. Dhumatti tijaa fidee.